Teennumaa abshiir jedhaanii jirti haati isaa sun takaleessa isin mataa lafa gadhaabdan sun. Guyyaa takka ilmi koo baga fuudhe jetteen hin beektu. Amshir mucattii tiyya. Hamtuun sin argini amshir. Sirra hin darbini amshir jedhaanii jirti. Obboleettiin isaa sun sa'aa 24 kaatee akkana dhaabattee TikTokii kana keessatti da'oo isii taatee isii waliin haasayaa jirti. Isii waliin dhaabataa jirti. Kaleessa obboleettii isaa sanuu boochiftanii bar isin. Kottu bayyee anillee ma maalii ta'e jetti sun. Wuci. Ziftii. Akkamitti mee akkamitti yaaddan isin eessaan yaaddanii qoyaana himaa mee eessaan yaaddan? Kottu bayi qaxxaamuroo moo qaxurruu kayyetti kun bayi kottu bayi luukamee. Akkana jirti ta'u ofiitiif hoyyoo akka nama waggaa tokko nyaataa waliin argine luuxuun keessaa baate akkanii. Wanni hagattii tana tanaa hagattii tana tanaa hagattii tana tanaa osoo lukatiyya lamaan jidduu seente lukatiyya lamaan jidduu masharaxxee achitti addaan dhootu jechuudha. Luqqaateetiin akka nama balloonaa dhooseeti dhootu. Koomentiin barreessin as jala dhuftee hudduu harree seenta. Wallaahi. Wanni hagattii tanaa dhuftee koomentiin barreessin na jalatti. Wanni luukkameen akkatti kanaaf asii oliin bichaa jirtu asii oliin jirtu tana koomentii barreessaa bara. Takkaa wanni sirnyaa anaa koomentii barreessitee hin beektu walla takkaa namni gurguddaan akka Mubaarak Musammaa kun kan akka Reedii kun famous illee ta'uu baatu jechuudha. Kan akkasii koomentii naa barreessee hin beeku. Kanaaf nuti jechuu ila dhageeffadha nuti waan fedhellee yoo taate siifan sanyii jawweedha deemi fayyiti meeshaan reedii sirratti haraama deem deemi yoo hawwite mamata kan argitu golgaan si haa dhukkubu deem deem hudduu harree seeni gowwaadha itti reediin jala kana deettee golgaan si haa dhukkubu deem ka'i. Ila dhaggeeffadhaa. Maraataa kenna haa hidhannu. Mucaan kun maraatee miti. Argitanii laree dimmaan maraatee miti. Maraate isaa maraatee waan fedhellee taanaani maraatee gadi bahee nu arrabsee mee mana keessan nama shan taanee jaha taanee haa hidhannu. Nama shan taanee nama jaha taanee haa hidhannu. Wallaahi nuu hidhama. Nama shan taanee jaha taanee haa hidhannu ol deebifnee guruppiidhaan haa hidhannu. Beekan nu keessa jira jedhan ufi qabaa geenna qalaa geenna naqaa geenna wanni nu hin geenne hin jirtu. Argitanii wanni nu hin goone hin jirtu. Kanaaf hayyuu qabnaa beekaa qabnaa sheekii qabnaa qeesii qabnaa. Mee yooma inni nu maraatee gadi bahee ummata kana kan arrabsu ummata kana kan wanna godhu ta'e haa hidhannu mee haa gorfannu mee ol deebifnee haa gorfannu ol deebifnee eenyu balleessiteerta eenyullee si balleessinee jirra dhiisii. Argitanii dhiisii. Ati obboleessa keenna Arsii jechuun Reedii jechuudha. Reedii jechuun Arsii jechuudha. Nu balleessiteerta nullee si balleessinee jirra. Waan kana jechuun sirrii miti. Laa an akkana hin jenne an akkana jedhe yaa ummata kiyya. Hayaa eega akkana jetteetiin jette waan akkanaa kana dogongora sirraa fahamne obboleessa keenna sorry. Hayaa obboleeyyan tiyya dogongora narraa fahamtani waan kana jechuu hin qabu sorry. Maal jedhana hayyuun Arsii keessaa eessa dhattan? Sheekiin Arsii keessaa eessa dhattan? Qeesiin Arsii keessaa eessa dhattan? Gurguddaan Arsii keessaa eessa dhattan? Waan kana namni sirreessuu hin danda'anii? Waan kana qajeelchuu hin danda'anii? Akka barbaanne ga dandeenyu bar. Akka barbaanne godhachuu akka barbaanne waan barbaanne godhuu ka dandeenyu. Ilaa lubbuun namaa baatu. Ilaa lubbuun namaa baatu, ilaa lubbuun namaa dabartuutitti irra cafartan. Maybe ka reediidha. Isinitti haaraya. Reediin takka. Yaa wallahi raaq bar, wallahi Reedii kana jechuun, wallahi billaahi, Reedii jechuun nama bar hin jiraa miti. Yoo akkana gad jedhe malee, akkana ol jedhee ilaaluun itti ulfaatu. Akkana yoo gad jedhe malee, Reediin akkana ol jedhee ilaaluun itti ulfaata. Reedii kabajjaa hamtuu namaa qaba. Mee saada qabanu asitti xiqqaa guddaan asirraa sa'a 24 iyyee dhagaa muka liqimsee, dhaga gangalatee, muka gangalatee asirraa guuratu tanna Reedii argitanii yeroo hunda. Mee tama namni asirraa uu na caccabse, na laxxafe uu jedhe, namni asirraa wanni jedhu tana Reedii argitanii? Dandeettii haasaya akkasii haasayu hin qabu Reediin. Dandeettii akkasii, dandeettii gadi bahee haadha namaa arrabsuu miti. Dandeettii gadi baheetiin jireenya namaa arrabsuu miti. Dandeettii gadi baheetiin intala dubartii takka arrabsuu miti. Maali ree? Goroggortanii, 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 goroggortanii. Ka bishaan raase raacha baase, ka aanan raase dhadhaa baase, ka waraana raase dhiiga baase jettee Arsiin. Dhiiga baaftan. Dhiiga forroktanii, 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 forroktanii dhiiga baaftan. Dhiiga. Akkuma kun Nasiree Aanolee. Takkaa Nasiree Aanolee maaliyyoo teessan ta akkasiyyoo teessan jedha jedhee yaadee hin beeku dheengadda. Gadi bahee iyyaan daandii warra maaliyyoo akkas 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 jedhee laalka takka osoo hin hambisin tulu Amaariffaaf, Oromiffaaf, Arabiffaaf. Maaliree? Gootanii gootanii karaa amantiitiin, karaa maaliitiin. Reedi Nasri Aanolee ilmoo ofii dhalchuu irraa qaanfateeti. Ilmoo amma dhalee harkaa qabu san qaanfateeti post godhu. Ilmoo Nasri Aanolee mee namni argitan jirtanii? Haga hadhaatti erga dhalatee garuu waggaa wayi ga'e. Usuu ilmoo sun xiqqoo mataa luuncate. Usuu ilmoo sun xiqqoo fuula diimate. Usuu ilmoo sun xiqqoo diqqoma wayii waa wanna jedheeti. Hin beektan koodii keessan, isinitti hin himu. Kan amma herreega isin dhayattan ni beektan. Argitanii, dila namni ilmoo ofii dhaleeyyuu akkana keessaa ol hin baafnee geessan Oromoon. Argitanii? Kanaaf yaa saba kiyya, yaa ummata qaalii, yaa ummata warqii, yaa ummata asal, yaa Oromoo tiyya, mee dhageeffadhaa. Oromoon tiyya ta kutaa 10 kana dhaggeeffadha. Yoo Arsiin maraate, Harargeen haa hiitu. Yoo Harargee keessaa tokko maraate, Jimma haa hiitu. Mee akkasi walaa hiinu, mee akkasi walaa hidhannu. Dheengadda maree dinniira Baalee galatoomaadhee. Baale jechuun eenyu? Arsii jechuun eenyu? Mee eenyuuf eenyu akkamitti Baale jedha? Ati eenyu? Dhiinni kee eenyu? Gosti Arsii keessa jirtu Baale keessa jirti bar. Indeeminoo naachuu. Gosti Arsii keessa jirtu Baale keessa jirti. Fakkeenya kana gosti tiyya Goofingira. Goofingirri Baaleen keessa jira. Sa'immannaadha akka yoon abbaa kiyyaa sa'immannaan Baale keessa jira. Baale jechuun eenyu? Arsii jechuun eenyu? Ilmaan abbaa tokkootii bar, Sikkoo fi Mandoo bar. Ija tanaa fi ija tana. Akkamitti akkasii yaaddan? Akkamitti akkasii assaabdan? Kanaaf yaa hisbii keenya. Hadha galgala kama mataan gaggara galee mana manatti dullattii tanarraa caffaran Rabbiin na agarsiisa inshaallah. Wallaahi. Hadha galgala immaa kama mataan kiyya lafa gad dhaabatee narraa caffaraan argaa. Yoo Rabbi naa laaffise malee. Hadha galgala ola seenaa dullattii tanarra yaada kennadha. Mataan kiyya gaggara galee yoo ta'e. Dullatti tanarra ola seenaa yaada kennadha. Mata shaarmuxitti tana, sartitti tana, ta dhiira 90 afaan keessa arraabde tana, ta kolkoltitti afaan keessa dhiira 90 arraabde tana. Ta Dubaa Kuweet irraa kaateetiin Dubaay dhaqxeetiin jette hicciitiisii hunda beeka. Wallah shaarmuxitti maal iyyitti tana haadha faata san share godhaaf ta'u. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Salaamata dhiisi, yaada kennadhu dullatti tanarratti. Wallaa tana saree maal itti gootan tana shaarmuxitti tana? Silaa osoo isii bira jiraadhe hin qalaayyuu, kolkoltitti mallayyitti tana. Dhufa ammallee korbeessii wayii ola seenu. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Abdallaa kenna, maal jetta waa'ee dullattii tanaa? Tana kolkoltittii shaarmuxittii maaliyyittiin isii hagas geettu, maaliin isii hagas ga'u san, miliyyoon isii akkas ta'u san, maaliin isii akkas ta'u san, maaliin isii akkas ta'u san, tana silaa maali akkas godhu, tana maaliyyotti akkas godhu achi dhufte. Amma binti islaamillee assalaamu alaikum. Duraan dursaatii sallu ala nabi. Haadha faatee arrabsuudhaaf achi keessa seentee assalaamu alaikum. Achi keessa seentee takkitti isii bayyesuus sim jettee achi keessa arrabsitu hin jirtu. Assalaamu alaikum jettee eegalti gisee haadha faatee bayyaata kenna. Assalaamu alaikum. Wallaahi mee laalaa, mee zim jedhaatuma laalaa, mee. Achi gasii keessa ola seenuu fidanii ola kennadhu yaada haadha faatee kanarraa. Mootummaa biyya takka irraa yaada kennataa isiin. Abiyyi Ahmad irraa yaada kennaarti itti fakkaata. Yookaan ammoo Jawaar Mohaammed xiinxalaa siyaasaa irraa yaada kennaarti itti fakkaata. Assalaamu alaikum. Bayyesuus sim jettee takka achirraa keessaa na arrabsitu yoo argitan isinii qaxxaama, viidiyoo waraaba bakka argitanitti. Hin jirtu ijoolleen Kiristoos, Rabbiin isin haa eebbisu wallaahi, eebbifama, Waaqayyo isin haa eebbisu ijoolleen Kiristoos, wallaahi ijoolleen Kiristoos jiraadha, bara baraan eebbifama. Ummata eebbaa Rabbi isin haa godhu. Ijoolleen Kiristoos teessan oluma wallaahi. Ummata nagayaa. Ummata wangeela labsuu malee xaaxaa takka hin qabne wallaahi. Ijoollee Kiristoos Isgaabeeriin isin haa eebbisu karaa baatanii karaa galtanitti. Ummata wangeela labsuu malee ol bahee karaa takkatti yaada namaarra caffaruu dantaa hin qabne wallaahi. Dantaan qabanii bar gisee yaada sirraa kennatanii sirraa caffaran hin qaban. Gisee sirraa lafa dhiichisan hin qabani. Wallaahi Isgaabeeriin karaa jirtanii karaa baatanitti isin haa eebbisu ijoollee Kiristoos wallaahi. Naa jiraadhaa waggaa dheeraa. Waggaa dheeraa bara baraan jiraadhaa. Bara baraan isin haa jiraachifatu Isgaabeeriin. Haleluuyaa. Wallaahi. Mee naate abbaate. Wallaahi. Mee hadha galgala hin argitanii miti. Viidiyoo yeroo bakka 90 ciranii ta'an yookaan ammoo Arsii jedhee ka'ee dullattii jedhe wayii fidanii, dulloota Arsii jette jedhanii walitti qanabbaranii, edit walitti godhanii, san walitti hidhanii akkana deemanii bara dullattiin sunillee dullattii nuun jettee miti. Gastii bantee laali, suuraa wayii of duuba, suuraa kiyya of duuba kaa'atte, achiin gara kan laal. Dhufaa malee tokkollee modiira ta'ee modiitara fidi, modiitara fidi, modiitara fidi, modiitara naa kenni. Dullattii kana likki irraa galchina, modiitara fidi. Assalaamu alaikum. Assalaamu alaikum. Rabbi yoo naa laaffise malee ijoollee Kiristoos dhufuun oolu na simattani. Yoo Rabbi naa wallaahi takka mee ijoollee amantii kiristaanaa waa arrabsitu yoo argitan hin jirtu. Bintil Islaam. Bintil kaddamtuu diinii, dheebottuu jannata Rabbii, jaalattuu rasuulaa, hordoftuu diinil Islaam, hordoftuu Qur'aanaa fi hadiisaa. Bakka jammarte kun amma gowwaa jechuu. Porofaayilii isii gallaala masgiida qaba. Maqaan isii Sumayyaa dheebottuu diinii jedha, kun eegalte. Eegalte. Ati maal diinii dheebotta? Yoo qunxurroo dheebotte malee maal goota waa'ee diinii? Naal tush tush. Dheebottuu meeshaa dhiiraa jedhi, maal goota waa'ee diiniidha? Osoo diinii dheebotte dura diiniin maal jetti jettee deebbarattaa bar. Diiniin maal jetti? Rabbiin kenna maal jedha? Maal jedha Rabbiin kenna? Laa ikraa fiddiin jedha. Raayyaa jedhe bara kana amma raayyaa jedhe, anaa miti raayyaa jedhe bakka kana. Bakka tana anaa miti raayyaa jedhe. Laa ikraa fiddiin jedha Qur'aanni kenna. Amantii namaa tuquu nu dhoogge Rabbiin kenna jedhe raayyaa abbaa mancaa. Bitanii laa ikraa fiddiin jedha Qur'aanni kenna, amantii namaa tuquu nu dhoogge Rabbiin keenya. Kana jechuun masgiida mataa keessan irratti ijaarra amma haati faateetu waa'ee amantii irraa homaan beektottanii mi? Wallaahi amantii kiristaanaa tana Ortodoksii pheente itti amanuu haa dhabu malee respect, because I am respect my amantiin maal jedhamti Ingiliffaan? Amantiin maal jedhamti? Arraba caafina jirti garuu wallaaltan jedhina. Maal jedhamte amantii warri wannoodha? Seenaa maalii tageetu tun deem ka iti beessiftu maalii hundaa tageetu tun deem. Hudduu harree isheen deem ka iti. Isin laal musliima jedhama jetti tunillee kun laal. Regulation jedhama. Akkasii ibsaa kiyya galatoom regulation. Chaansii jedhama jetti ilaalmee. Chaansiin maal inni? Maatii seenaa hoo maal jettee barreessite? Jimma jedhama. A'uuzu billah. Habiibti amantiin maal jedhama jedhe malee jimmi maal jedhama hin jenne. Kottu sheeka maal mee maal jedhamti amantiin afaan Ingiliffaatiin ol gali yaada kennadhu. Haati seenaa amantiin maal jedhamti jennaan jimma jedhama jetti. Lubbu. Salaam alaikum. Imoon mataa si nyaate wallaahi. Akkam jirtu? Habibti maali sila nama biratti barate kiw jechuun amma akka wallahi akkam rifadha habibti. Maal akkam tattaate? Sargii kenna gad dhiyaate bar lubbuu kiyya kanaaf akkana tottolfadhe bar. Sargii kenna gad dhiyaate kanaaf akkana tottolfadhe. Imoo ofirraa dileetii godhi. Beerri biyya faranjii tunillee mucaa kana namicha kana mataa nyaatte. Haadha Faatee Wayya lubbuu fikir. Maal tattaate sila barri kaata asitti kiw jedhee miira keessa seen akkam akkam taate si har'aan? Akkuma miira keessa seettetti hin jirtu adada yeroo na argitu hunda lubbuu koo. Habibti wallahi. Yaa umri inti baadiyyaa yaa ruhii. Sila ati gastii maa dhufuu didde gastii kaata sitti barreessu gastii dhufteetti ni nama jira bilbilan kaaftu maa? Lubbuu kiyya bar waan san sirreessaa jira bar mana sirreessaa jira bar birrii. Maliyaa taatii maarro maarro taate jettanii sobdanii kamsiinaaf dhibbaan nurraa guurattanii gaafa fayyitan nu arrabsitan. Gaafa fayyitan nu arrabsitani kanaaf naa galuu qabdi kamsiinni naa galuu qabdi. Mina abbaatu na garno naa galcha naa galcha hin fedhu. Ani ciqiciqii fi mintisiriyyoo fi marroo isin jettan kana hin barbaadu naa galchaa naa galcha kamsiina tiyya reedii naa galcha reedii jedha asli irraa naaf fuudhi. Isa gaaf sanin dhukkuba hin dubbattuyyuu si'i ka dubbattu gaaf sana taabii maa naan goone amma isheen. Taabtaabii maan goone qoy. Ummata cinqiidha. Mee amma taabtaabii yoo naa gootan maal rakkoo qaba yaani? Maal isin mee maal isinitti balleesse ani? Aboo ummata hinaaftuu kana qofa na jala guute yaa akii subhaanahu wa ta'ala. Ummata harki isaallee fayyaa hin qabne moo qubatu dhukkuba quba qaqqamaa caakaa naa bara. Koppiliinkii jawwaala irraa gattutu hixanii mee 50,000 achi naa gootaa mee koppiliinkii jechuun waan isin hin rakkisu ana na fayyada garuu isin hin fayyadu waan ta'eef ana akkaawuntii kiyyaaf na fayyada. Homaa mallaqa irraa hin baafadhu giiftii naa kennitanii. Gattu tuqaati wanti godha koppiliinkii godha. Ani isinitti himee jira irraa naa fuudhii naa ergaa an abbaan barbaadan naa ergitanii kuno obsa eenyu tolcha. Ati yoo Ameerikaa jirtaa Ameerikaan beeku an biyyatti jirtu Kanaadaa jiraattee Jarman jiraattee eessa jiraattee hin beeku sii galee naa ergi. Yoo doftorri illee amma kamsiina tana kafaluu qaba kafaluu dadhabe ati kamsiina tana itti naa guutii irraa fuudhi akkuma gaafa bakka kana jirtu irraa nurraa funaantee sadaqaa walitti qabdee isaan yaalaa turte irraa funaanii nu galchi bakka. Nu nama gaafa wantaa jedhu nu arrabsee birrii nurraa guuratte gaafa fayyaa dhabe jedhee birrii nurraa guurattanii achii ol ka'ee fayyinaan nu arrabsu hin barbaannu waan ta'eef nu deebisuu qaba. Naa deebisa. Ana keessattuu kan namaa maaltu naan gahe? Maaltu naan gahe ana kan namaa kiyya naa deebisa. Riyaala 50 manfu'aadha. Manfu'aa jedhe isa. Suudi Arabiyaadha. Kamsiina kafale. Kamsiina 1 2 3 4 5 6 jedhe lakkaa haga 50. 50 kaffaleera. Kanaafuu maal gochuu qabdani irraa naa fuutanii akkaawuntii kiyya irratti naa ergaa. Maal yoo guyyaa takkatti asiiraan dhuge eesh mushkila haadhara. Isin haa deebisu warri 500 kaffaltanillee warri 800 kaffaltanillee isin haa deebisu jechuudha. Kana bira bara amma warri Kaayiroo kun bara amma harakaan ni jira mee ilaala asuma akkanatti amma akkana gaafa asii baate ammoo harakaata jira ilaala amma laal gurbattiin tun harakaata jira. Gaafa algattii sanirra ciiftee birriin walitti qabnee fi walitti guurree fi achi ol kaane, kunoo bajaajii namaa keessa teettee suuraa poostiin irratti gooti. Faaxeen bakka mangistii keenya mindirriyoo keenya jettee asii gadi yaati nurratti moosifti jechuudha. Akkanan nu shawwaddanii bar, isin akkanan nu shawwaddalla. Yoo nu birrii isinii guurree algaa irraa gabbuutan, baajaajii namaa keessa teettanii poostii gootan viidiyoo akka nama abbaa qabeenyaa wayii, akka nama qabeenya qabu. Maal qabdan? Maal qabdan? Meeqaa yeroo teettanii harkaa tanurra gootan? Hundumaafuu waa qabaattanii qabaachuu baattanii sun nan galchuu. Ani kan barbaadu jechuudha, amma yeroo ammaa kanatti jaartii lama qabdaa, kunoo jaartii sadii moo afur qabdaa, irraa naa fuudhii. Ta bitaa irraa naa fuute, ta mirgaa irraa naa fuute, ani hin beeku, nan galchu, nan galchu. Reeti ta barbaadde irraa fuudhii. Kamsiin matii qofa barbaadaa jira. Nama tokko kamsiina kiyya barbaada, lammaffaa ammoo gadi baatee dhiifama gaafachuu. Arsiin tiyya walumaa galatti dhiifama isinitti balleesse jechuu qabda, yookaan kamsiina tiyya ta gaafa si ergee sana fuutee 100tti naa goote haalaatuuli akkaawwantii tiyyarra naa buusudha. Maal rakkoo qaba yaa akhi? Guyyaa tokko gadiin baay'ee ittiin fata jedha kamsiina sana ish mushkila. Manfu'aa kana keessa, baankirraajii fi shiriira kana keessa kamsiina sana qabadhe yoo deeme akkana fata jedha. Laal, guyyaa tokko zuurii irraa haga asirii naa ergi. Ani gaaf sanin du'aa jirta jedha. Ammoo baguma Rabbiin na baase la. Baguma Rabbi na baase. Reedi, anaaf si akka ammaa kana osoo wal beekne silaa naa dhumatte, 500 sii kaffala ture. Baga wal hin beekin. Baga guyyaa san wal hin beekini, dhugaa Rabbi. Akkasii uummata cinqiidha. Amma isin biraa deemaa, copy linkii namaan gootanii, tap tapii namaan gootanii. Rakkoon keessan maali beektan? Hinaaffaa qabdan hundi keessan, hinaaffaadha. Hinaaftota qofa. Kana laala, hundi hinaaffaadha bakka. Warra hinaaffaan ajjeese. Kanaafuu gadi bahiiti, qaallichatti tana gadi bahii dhiifama gaafadhu. Irra deddeebi'ee wanti si deebi'u jiraate kana dhiifama gaafadhu. Haga itti dhiifama gaafattuuf si eeyna. Dhiifama gaafatte taanaan, namni tokko gadi bahee waan kee dubbata taanaan, walaa Faaxee walaa Maammadoo, suuraa isaa galabbadhee dhukkee irraa kaafna. Laal, gadi baatee dhiifama gaafattee, dhiifama kee kana irraan dabalee namni tokko waa siin jedhe taanaan, obbo Reedii, maqaa kabajaatiin si waamna. Akkuma duraa Faaxee feetu galabbattee, Faaxe ta barbaadde faarsitee, ta barbaadde fuutee, ta barbaadde gadhiiftee akka barbaadde godhuun mirga keetti, nun galchu. Garuu Arsii tiyya dhiifama, afaan na alba'ee jira, afaan na dogongoree jira jettee dhiifama gaafachuun dirqama kan keeti. Bakka kanan goonetti ammoo har'a sirraa dubbannee boru si dhiifnan se'in. Ji'a kanaa miti, ilaa hoggaadhaa ajandaa si godhanna. Akkasi dhiifama gaafachuun matammaan isaatu beekumsa waan ta'eef akkasitti quba qabaadhu. Akkasii amma irraa ba'uuf deemaa jira. Nagaa naa oola. Akkasuma hordoftoonni tiyya, oduu isinitti himu yoo jiraate, akkaawuntii tokkorra oduu ajaa'ibaa gadhiisee achi dhaqaa ilaala, ittiin fataa jedha. Akkasuma follow illee naa godha. Likeii illee godha. Shareii illee godha. Akkaawuntii sana naa guddisaa. Warri oduu BBC dhaga'uu hawwitanii, oduun akkamiin nu darbee, akkamiin nu hin.